Sadi for Finfinne nagaan geessan sinin jechuu barbaada. Baga waliin nu ga'e. Mee warri Harargee godina Harargee lixaa maal qabatanii dhuftanii nyaati addaa godinni keessan ittiin beekamu maal akka ta'e mee gabaabinaan nu ibsa. Maqaan kiyya Addee Nuuree Abdulleetiin Jaamaa godina Harargee lixaa magaalaa Cirootiin dhufe. Nyaanni aadaa keenya kan ittiin beekamu keessummaa jajjabduu affeellama kanaanii simanna. Maaliif abbaa gadaa yookiin intalti hoggaa heerumtu gurbaan hoggaa fuudhu ragada addaatti ragadaati affeellama kana aanan dhadhaa wanni itti naqan deema itittuu jira kun sadeenuu affeellama kana jala deema abbaan fedhee itittuutti naqata abbaan fedhee deematti naqa abbaan fedhee deema dhadhaatti naqa tanaaf nyaanni kun shuumoo aadaati aananiif dhadhaa nyaadhama kunilleen keessummaaf ciccirramee kismidaal jamaa kismidaal kunilleen akkasuma dhadhaa fi aananii nyaadhama kun laaffisoo jama Harargeen laaffisoon beekamti ulbata dinnicha foon itti godhanii akkasin laaffisannee nyaanna qabeenyi Oromiyaadha bal'aadha Oromoon qabeenyi isii irra guddaan dhadhaadha kun immoo bitaan bixxii jennaa gaafa gurbaan fuudhe yookiin intalti heerumte hiriyoonni isii dhadhaatti godhanii dhadhaaf deematti naqanii dhaqanii ilaalan kun immoo xiqqoo jaamaa garbuurraayii bassoon godhamee dhadhaan jiifama indilleen akkasuma keessummaa jabduudhaa fi jiisama dhadhaadhaan kun immoo dumucoo jaama dumucoon tun aadaa teenyatti gaafa abbootiin keenya lolaaf deeman dhadhaa mixmixaa foon jiddu godhaniiti akkasitti baatii takkaa fi lamani tura dumucoo jaama inni kun immoo inni kun geemni kun wanni hodhameef hojjaa jaamee asi qicamee yeroo subaaxaa asheeta boqqolloo sanni nyaatanii sanirra dhugama aannan kunis intala jala baasa hoggaan talti heerumtu kunilleen itittuun akkasumatti intala jala baa hoggaa isiin heerumuuf deemtu keessummaan jabduu yoo dhufte affeellama kana jala fudhatteeti geessita kuni aannanii kuni itittuudha buchuma ja'ama kun buchuma qabaa minaa hojjaa quluu hoggaa jimaa qaamaa lulluuqqataniin inni immoo shuumoo bishingaatii fi oshongoreeti gaafa buna qalaallee gaafa godhan shuumoon tunni affeelamti inni immoo mixaaxis jamaa mixaaxisee bakulee yaabbaa imaana ziqii takko nyaannaan ijoolleen hirriiba dibi jaarti aanan elmiteeti aanan dhoowwaa irratti nyaachaarra dhugaa ijoolleen hanga hiraanni ga'u hirbaanni ga'u ni rafti akkasitti Oromoon aadaa bal'aa qabdi eshi baate atilleen galatoom eshi Deena xaafii cuuphaa jedhama cuuphaadha kun immoo foon diiminaa yeroo ayyaanaa doqqoo isaatii wajjin nyaatamudha doqqoo diimaa qaariyaan raayyii sun sanaafichii jedhama kun qullubbiidha kun immoo diiminni nyaatamee ka'ee kan itti dhugamu booka jechuudha kun aannanii kunis cuuphaa daakuu qamadiirraa hojjetamudha